አየር ላይ ነው። Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota keenya, insha Allahu taala sheeka kana du'aayii isinii gosa hedheeti warri garee qusisaa ulamaa'ii magaalaa Somboodha. Sheeka maal jedhamani makiina keessatti Rabbiin nasiiba walitti nu fide, nama yeroo duraaniitiif gaa hedduu du'aayii irratti wal agaraa turre, bakka muhaadaraa adda addaa irratti wal agaraa turre. Har'a walitti dhufne, insha Allahu taala isaan isiniif godhanu. Sheeka gaa akkuma jedhe qarshii 100,000 fi hanga qarshii 18,000 takka waa mataarraa ni qaba. Na biraan gaanii jiran, karoora guddaallee ammallee harkaa qabu. Insha Allah isaan saniif du'aa itti na aansa. إن شاء الله، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، kan Rabbiin walitti nu qabame، الحمد لله رب العالمين، بسم الله. Rabbiin jennataan isin milkeessu. Ani gammachuun isinitti gammadu baay'inaan du'aahii dhuma komboleettii kan rasuul Rabbii manni isinii kadha. Maanni du'aan sun jennaan, بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Jechi kuni jecha komboleettii addunyaa fi akiraat jedhan nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. Kan tisheeritiin tokko nafin komboleettii duniyaa fi akiraat jedhanii muluu qabeenya kana alaaf mana keessan duniyaa fi akiraatti Rabbi isinii mijeessu. Badaa badaa nu gammachiiftanii, baay'inaan nu gammachiiftanii, milkii duniyaa fi akiraa Rabbi isin taasisu. Imaana barakaa immoo Rabbi isiniif kennu isiniin jedha. Duniyaa fi akiraa immoo Rabbiin firdawsiin keessatti mana isinii ijaaru Rabbi isin milkeessu isiniin jedha. Maqaa gaariidhaan du'aa isiniif kadhaa anaaf isin kadhattanii hamma finnee ulamaa kana qubsiifannee taayichi keessan jennata isiniif haa ta'u. Addunyaatti Rabbi isin milkeessu isiniin jedha. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee, ما شاء الله، جزاكم الله خير وأحسن الجزاء. Karaa deemaa jirra, insha Allahu taala. Yeroo makiinaa keessa gabbuun yoo carraa harkan, insha Allah haasawaa dheeraa wajji gochuun keenya ni mala. Hanga yeroo biraa walitti deemnutti, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. መጀመሪያ ከጀምሮ። ورحمة الله.